Darsiin teenna ta ar'aa kitaaba sifa salaataa ka Sheekh Ahmad Alkhaliil حفظه الله تعالى. Bakkeen irraa qaraanu du'aa'ii istiftaahaati. Gosa du'aa'ii istiftaahaa keessaa macnaa isaa ka duraa wajjiin laalla. جاء في صحيح مسلم، صحيح مسلم keessatti dhufee jira. Sahiha Muslim jechuun isaa kitaaba itti baane, kitaaba sahiha Imaam Muslim keessatti. أن عمر بن الخطاب، عمر بن الخطاب، كان ته يجهر كألفود سقلي بهؤلاء الكلمات، jechoota dhufaa jirtu tanniini. يقول، ni jedha عمر: سبحانك اللهم، qulqullummaan teeti yaa Allah، وبحمدك، faaruu kee wajjiin، تبارك، qulqullaahe، اسمك، maqaan kee، وتعالى، ol tahe، جدك، guddinni kee، ولا إله، haqaan gabbaramaan hin jiru، غيرك، si malee. وهذا، du'aa'iin kuni، وإن كان موقوفا، yoo dhaabbataa tahillee، على عمر، عمر irratti، إلا أن له حكم الرفع، isaaf murtee rasuulatti ol gahuutu isaa jira. وفي الصحيحين، kitaaba lamaan sahiha Bukhaarii Muslim tahe keessatti ka jiru، عن أبي هريرة، abbaa Hureyraa irraa baafamee، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulli Rabbii tahee jira، يسكت، ka cal'isu، بين التكبير، jidduu الله أكبر ihraamaatii fi، وبين القراءة، jidduu qaraatiidha، إسكاتة yookaan إسكاتة، cal'isuu wahii. قال، ni jedhe raawiin، أحسبه، naf fakkaata، قال، jedhe wayta nutti odeessu sheekni، هنية، waa xiqqoo wahii jedhee na fakkaata. فقلت، nin jedheenii jedha abbaan Hureyraa، بأبي وأمي يا رسول الله، abbaaf haati koo mata bita kee haa taatu yaa rasuula Rabbii، إسكاتك بين التكبير والقراءة، cal'isuun kee jidduu takbiiraatii fi jidduu qaraatii، ما تقول، mii maaluma jettaa jedheen. قال، nabiin keenna ni jedhani، أقول، nin jedha، اللهم باعد بيني، yaa Rabbi fageessi jidduu kiyyaa fi، وبين خطاياي، jidduu diliitiyyaa، كما باعدت، akkuma balleessite, akkuma fageessitetti, akkuma fageessitetti fageessi، بين المشرق، jidduu bayaatii fi، والمغرب، jidduu dhiyaa. اللهم نقني، yaa Rabbi na qulqulleessi، من الخطايا، diliitiyyarraa، كما ينقى الثوب الأبيض، akkuma uffanni adiin qulqullaa'utti، من الدنس، xurii irraa. اللهم اغسل، yaa Rabbi dhiqi، خطاياي، diliitiyya، بالماء، bishaanii fi، والثلج، fixeensaa fi، والبرد، baradoon narraa dhiqii jedhe kadhata. جاء في صحيح مسلم عن علي، صحيح مسلم keessatti علي irraa odeeffamee، عن رسول الله، rasuula Rabbii irraa fuudhamee، أنه كان، rasuulli tahe، إذا قام إلى الصلاة، yoo gara salaataa dhaabatu، قال، ni jedha: وجهت، garagalche، وجهي، fuula kiyya، للذي، isaa، فطر، uume، السماوات، samiiwwan torbanii fi، والأرض، dachiillee. Haniifan haala aniin kun shirkii irraa dabaa ta'een gara tawxidaa. Wamaa ana ani hin taane min almushrikiin warra Rabbitti sharrakurraa. Inna salaatii saganni kiyyaa fi wa nusukii cibaadaan tiyyaa fi wa maxyaaya jiruun tiyyaa fi wa mamaatii duuti tiyyalleen lillaahi rabbil caalamiin tama Rabbii caalamaati isatu harkaa qaba. Laa shariika lahu shariikni Allahaaf hin jiru, shariikni Allahaaf hin jiru. Wa bidhaalika umirtu akkatti isa gabbaruutti eemarame. Wa ana minal muslimiin ani muslimtootarraayyi je. Achitti dhaabna. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.